Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuula ilmaan Oromoo, akkam jirtan? Baga jiraata isin jecha. Har'a wantoota sadii isinii qabadhe dhufe. Wantoonni sadii sun tokko, Google yeroo ammaa kana baatii tokko dura rakkina mataa ofii godhate, passwordii bilbila keenya keessaa iddoo yeroo dheeraaf itti fayyadamaa turre akka passwordii sun dalagaa irra hin oollee fi akkasumas passwordii haaraa yoo itti galchine akka hin qeeballe ofirra nama dhorkaa ture. Garuu amma yeroo ammaa kana Google rakkina mataa ofii waan godhatee tureefuu deebisee erga siistema san sirreesseen booda passwordiin bilbila keenya keessaa qabnu sun akkuma duraa sanitti nuuf deebi'ee jira. Waan ta'eefuu namoonni hedduun keessaan na gaafachaa turtanii, Play Store keessa yeroo seenne, Play Store keessaa waa buufachuu barbaanne, email passwordii nu gaafachaa ture jettanii. Amma garuu guutumatti erga passwordii yookaan passwordiin Google keenya sanii dirqama duraan dursee Google bilbila irraa qabtan san update erga gootaniin booda akkuma duraa sanitti isiniif deebi'a isiniin jedha. Katti aanu immoo aappii Team Tunnel ka jedhamu yeroo hedduu amma yeroo baatii baatiilee as darban keessatti intarneeta kaffaltiin malatti dalaguudhaan kan shoora olaanaa taphachaa ture, aappii Team Tunnelii fi Road Tunnel ka jedhamu aappiilee ajaa'ibaa. Aappiilee kana lamaan ka baatiitii fi ka kaffaltiin malatti Jawwy irratti akka ajaa'ibaa dalagaa, Zain irratti illee ni dalagaa, aappiilee Yaaquut irratti illee ni dalagaa jechaadha. Ka baatii immoo ka riyaala 60 warroonni hidhatanii itti fayyadamaa turtan akka ajaa'ibaa isinii dalagaa jira ammasii. Akkasumas warroonni Sudaan keessa jirtan Zainii Sudaan irratti yeroo ammaa kana akka ajaa'ibaa dalagaa jira. Dhaabbachuun ni mala, garuu ammaaf dalagaa jira. Waan ta'eef warroonni Sudaan keessa jirtan, akkasumas Morookoo keessa warra jirtan, Masrii keessa warra jirtan illee dalagaa jira jecha. Kaffaltiin malatti itti fayyadamaa isiniin jedha. Aappiilee kana lamaan update godhaadha, itti fayyadamaa isiniin jedha. Akkasumas TikTokii kiyya like, follow gochuun dagatina. Nagaan naa tura, haga barnoota dhufu waliin.